السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرجرتو هردوتا في كوجمتوتا كينيا بكم جرتن التنجن كينا كان أن الرماد إسنها جوز من جنة. إيجا أورمون دوران دعائي وقاعدة سبي بيت أن ده فرد إيته سومبات إيته يا رب نودي جل. أما سمو دافما بلافما إن تلكلو فلا المكلو فلا يا رب نراك أبي جل. Nutilleen akkasuma jennee kadhannaa sirna kaleessa Oromoon itti kadhatu. Kanaaf har'as maaf dhuftee maal qabattanii dhuftan jechuun keessaniin oolamu. Kaleessas hanga silaa rabbiin na dandeessise dubbadhu naan jedhe dubbadheen ture. Maal inni si hojjettanii dhimma hajjii fi haadha sabboontu jidduutti torbaan kana deemaa jiru waa'ee caaltuuti. Nuti kam dubbannaa isiin kan minnaayidii jedhan namichi. Kaleessa waa'ee sanirratti yoo danda'ameetiin ka danda'amu taate wal morki kun hin ta'u akkanatti waliin morkachuun kun hin barbaachisu. Abdiin kaleessa viidiyoo wayii maxxansee ture argitanii jirtanii haati sabboontuullee maxxansitee jirti. Abdiin hoggaa maxxansu inumaa akkaataan abdiin haasa'u hedduu nama aarsa. Akkasittiin haasa'u. Haati sabboontuu hajjii hiisiftee biraa galtee hajjiin achiin bullee galeetuma yoosuu baafnee sa'aatii lama turree galee mana ofii bulee. Maal jechuudha haasawni akkanaa maal jechuudha namni silaa namni of duratti ilaalu namni ammallee wanna tokko akkasitti hin haasa'u akka waan morka wahii akka haati sabboontuu maal fiddaa akka waan jedhamu wahii fakkaata malee wanni akkanaa kun walirraa nama laafisu wal dubatti nama deebisu jechuudha nama jajjabeessaa'u inumaa mootu yoo haati sabboontuu akka waan dubartii taatee waan takka fiduu hin dandeessu. Nutuyyuu si caalaa nutu dhiiraa si mooyannaa akka waan jedhamu wayii fakkaata. Akkamitti abdiin akkamitti afaan baafattee akkasitti haasoytee sa'a eega hidhanii geessanii hidhanii biraa deemanii sa'a laman turre yoosuu baafnee gallee mana ofii bulee hajjiinii waasiin baafnee garuu waasiin baasuu sana manteemi hiisisanii waasiin baasuu sana manteemiti. Wanni akkanaa kun bareedaa miti hedduu fokkataadha. Atilleen huma kaleessa saahibni kee dalagaa jiru san dalagaa irtaa jechuudha. Lakki akkasii miti mee dhimma kana ni laallaatii haadha sabboontuu odoo dubbiin tuni hidhaa biraa hin gahin odoo jarri kun bakka kanaa hin gahin illee ni jirtanii dhageessa dhagaa turte dubbiin hajjii fi mucattiin hajjii biramte argamtee jettee amma dura viidiyoo maxxansitee haasoyteetiin itti turte. Deebitee immoo kaleessa gara hajjii haasoytee akka nama hajjiif rifannoota qabu. Dubbii kaleessa haati sabboontuu dheengaddaa viidiyoo keessatti sabboontuu haasotte tokko dhugaanatti fakkaateewu. Maali jennaan mooyyeen gara firaa fiidee jetta laa akkasii miti akkas ta'uu hin qabu saahibummaan si rakkisuu hin qabu wanni bade kun namni kunillee nama bade nama ofii barbaadutti jira namni kun maal ta'ee maaf badee ka jedhu barbaadutti jirti malee isinilleen of olaantummaa isinirratti mul'isuuf miti isin immoo tuyyuu as deebitanii ati hoggaa haasoytu abdiin akka waan isii waa takka hin goone hiisiftee baafnee akka isii wulii deebitee dhimma kanan barbaanne jarri kun namootee waan jettu waan akkasii fakkeessitee haasoytaa jechuudha. Akkamitti akkas haasoytaa? Haasoyni akkasii sun sirra bareeda nama akkas haasawwati. Nutuyyuu teennee warri ala teennee dhimma kana laalutti jiru dhimma kun nu jibbisiisee lakkii jarri kun ni beeyna haati sabboontuullee taatu ni beeyna mucattii tanas ni beeyna isaas ni beeyna gabba haati isii warri harka keessan xurii hin qabne odumaa beeynu akka harka kee xurii qabu odumaa beeynu jechuudha abdii oduu harki xurii qabu odumaa beeynu harki kee xurii hin qabuuti mee gabbahaati haadha sabboontuutii fi mucaa kan olii fidaati manguddummaa laalaa dhimma kana fixaa oduu isiniin jennu ati mootuyyuu hiisiftee maal goote dhaynee baafne maaliin baafne waasiin baafne bari yoo waasiin baaftellee namni kun mana seeratti dhiyaatee jira bar mana seeratti dhiyaatee gaafa si barbaannetti dhimma kanaaf gaafa si barbaannetti hin dhufta hin fiddaa waan jedhu feetu ati ta'iifi feetu namni biraa waasii haa ta'uufi dhaydhanii mana seeratii gadi fuutan. Mirgi taanaan ammallee taanaan hayni tama haadha sabboontuutii jechuudha. Haati sabboontuu achi turee erga hiisisallee dafeetu biraa hin galle
achi tureettiniin biraa dhufe hajjiin hin baane ganama kana bahe malee akkasitti maa sobdaa yoo dubartii si jirtu dhiirarraa sobni fokkataadha dhiirri sobdu hin fokkatti akkamitti akkasitti kijibdaati ammallee taanan haati sabboontuu hisitte dhayinee baan maallaqa gannayxanii baastan san maallaqa dhayxanii hajjiin baastan san gannayxanii maal qaba yoo as deebitanii manguddummaan akka namaatitti fixattanii dhimma mucattirraa barbaaddanillee haadha sabboontuu mucattii tan wanni awwaalleef waan kanaafi waan akkanaati jettanii waan tokkoof tahee nagaa yoo buuse maal qaba maallaqni dharatti gannayxanii murkaaf jecha isaan baasuuf jecha gadi nayxan suni isin jiddutti yoo nagaa isin jiddutti buuse maal qaba waan akkanaa fokkataa kanarraa dhaabbadha nuti ammallee taanaan akkuma namooma akkuma firooma akka namni tokko wal maddii deemu nageenne haa bu'uu jaalannee nagaa isin wannaa inna malee yoo barbaachisaa ta'e haadha sabboontuu birallee dhaabachuu ni dandeenya isin dhiira mire nutillee dhiirummaa keenan bira ni dhaabban tamaam kana waan ta'eef ammas furmaan ni jiru eegamana seerallee geessan waasin baafne akkas goone hajjii dhaynee baafne humaa furmaata hin fidu ammallee taanan mucattii namaa ta'awwaaltan gabbaasa afaan keetiin haasoftee jirta abdi mucattiin haadha sabboontuun barbaaddu hajjii biratti argamtee jettee viidiyoo maxxansite guyyaa 4 dura deebitee mootuyyuu har'a akka biraatitti falmaa biraa haasa'uun kee hedduu nama fokkachisa sharafa si buusa sillee si fokkisa illee dhiiraa yoo kijibu ni fokkata keessattuu illee dhiiraa dubartii morkuu ni fokkata haati ta'e dhalaadha obboleettii ta'e dhala taate irratti ammallee dubbii kana dubbii fokkataa oofaa jirtu sun dhalaadha furmaanni jiru ammallee tokkoof tokko mana seeraa dubbiin geesse dhayxanii waasin baastan maallaqa gannayxanii baastan ammallee taanaan furmaanni eenyu harka jiroo jette haadhuma sabboontuu harka jira dhaqaatii haadha sabboontutiin waliigalaatii fixadhaa yennoo mana murtii jiru san dhaqaatii achii fuudha dubbii manguddummaan fixanni jedha waraqaa achii baasaa malee maallaqa gannayxanii garana fiidanii garas fiidanii akkas gochuun furmaata takkan qabu yoo mootuyyuu akki kun ka ta'u maallaqaa fi waan adda addaatiif humna qabnaan nuti dhiira haadha sabboontuu himmoo warna keettan taate nutilleen haadha sabboontuu bira dhaabbachuuf qophii dhibbaaf dhibba walitti gadi yoo walitti gabbaan wal balleessuu taati wal jalaa hafanii walirraa deebi'anii karaa kaleessaa sirna bareedaa manguddummaa fixachuu barbaachisa manguddummaan ni fixanna jettanii koottaa manguddummaa fixadha manguddummaan ni fixannu maallaqa qabna maallaqaan irra oola nuti dhiira yoo keettan taate nutilleen hanga rabbi nuti dhiisen haadha sabboontuu bira dhaabbannee qilee isin naquuf qophii isinumatu ammallee miidhamaan maqama keessattuu achi jira isinuma yakkamaadha isinumatu dhaqee mana murtiititti dhaabbatee waasillee taanan waan fedhellee taanan dhayxanii baastan malee namni kun yakkamaa ta'uun isaa beekame akkamitti yoo jette eega hidhame eega dhayxee waasin baaste feefu mallaqaadillee baaste dubbiin xiqqoon qabdu ammallee mootuyyuu manni mootummaa dubbii xiqqoo qabu miti isiin tun dhayxee yoo dhayxeetin ilaa kamiin baastanii dhimmi kiyyanaa barbaadamu intalli tun duuteef jiraatte isii hin beeku yoo jette borullee namichuma waasiisantu dhaqee hajji ati har'a maallaqa gannayxee baaftee kana fiduu ta'a jechuudha. Kanaaf furmaanni jiru ifaaf ifa tokkoof tokko koottaa haadha sabboontutti kabajaan koottaa dubbii seeran fixadha. Yoo dubbii seeran hin fixannu ammallee humna qabnaaf adda addaa abadan hin ta'a. Nutulleen haadha sabboontuu bira dhaabbachuu qophiidha. Haadha sabboontuu atilleen dhugaa keetirraa hin deebinii dhugaa kee bira dhaabbadhu mormii dhugaa ta'e haga baasutti haga dhugaa intala sanii baastutti hanga qabnu sibira jirraa si wajji dhaabbanna yoo boruu fiftaan jidduutti dhufanii manguddummaa fixatan haala wasaala nutillee wanni barbaannu akkasiiti. Sanin taatu dubbii faallaa walii deemna jennaan walii gattaa'u teemna kootatii dubbii manguddummaa fixadhaa dubbiin bareeddu dubbii akkasiiti. Ana akka kiyyatti hajji haasawni kaleessa abdiin haaseessuun hedduu na aarse ittillee bilbilee telefoonallee narraa kaasuu dide kana waan ta'eefi furmaanni jiru kootatii manguddummaa fixadhaa haadha sabboontuu bira koottaa dhugaan ammallee taanaan haadha sabboontuu bira jirti malee isin warra akkanatti dhaabu kana bira hin jirtu kootatii karaa nagaatiin manguddummaa fixadhaa sayidilleen in dhageessaa haasofni abdii kun gara biraatti nama oofa kootatii manguddummaa qabaatii sa'idiin dabaladhuutii faallaa deemtee dhaynee baasnee akkasii odoo taatee miidiyaa irra teettee fokkoruun taane abdii koottuu manguddummaan sabboontutti dhufe fixadhu yoo manguddummaa fixatte dhaamsi kun yoo si ga'e taate dhaamsi kun akkasii ga'u ni beeku.
mucaan obboleessi mucattillee dhufeetiin as jira dheengaddaan namni haasofsiisanii jira jechuudha abbaa shabalee oorootuub haasofsiisteetiin jira mucaan Jibuutii jira gaafa dubbiin tuni mucattiin tunis firrisiis ni dhufa kaadha sabboottuu daran itti aadu gaafa dhufe atii arma akkanatti haasoftu kun illee abdii gabbaatee magaalaa keessa deemu sitti ulfaata akkasiiti dubbii kiyya kaarraa asuma irratti xumuraa waan dubbiin tun garana nyaatteef haga kana ofirra haasa'e malee fayyaa hin argadhu jedhee dhufe hordoftootaa fi kabajamtoota keenya isinilleen warri yaada kana quba qabdan yaada kanarratti maal akka jettan yaada keessan nuu kenna nutillee yaadni keessan nu jajjabeessaa haadha sabboontullee jajjabeessaati dhugaan tama haadha sabboontuuti anis akka jedhutti nutillee haadha sabboontuu bira dhaabbachuuf yoo dhugaa rabbi san taate qophiidha inshaallah hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan nu tura.